Wallaalu ansinaalee. Sitti natti feen biyya keessa, kanaaf ani hin callisuun gocha kee hundatti odeessa. Eenyuyyuu siin anaaf hin caalu, hundee uuma koosin wallaalu ansinaalee. Yesuus koo waan hunda koo sin jaallam tokkicha. ሃሌሉያ ሃሌሉያ፣ ኢየሱስ ጌታ ነው። Maqaa Waaqayyoodhaa kan galateeffame haa ta'u. Faarfannaan kun waan baay'ee keessa namaatti intinii godha jechuudha, moosisa. Faarfannaa baay'ee abdii namatti horu jechuudha. Gizee tokko tokko jechuudha, yeroo tokko tokko dubbiin sagalee Waaqayyoo iyyuu wanti gaariinis wanti hamaanis arraba abbaa jalaa burqa jedha. Kanaafuu jechuudha, yeroo hundumaa waan gaarii ofirratti lallabuuni garuma gaariitti nama geessa. Kan ammoo yeroon isiniin jedhu nama irratti argee fi osoo hin taane ofuma koo irratti jechuudha. Yeroo baay'ee kanan hawwu, kanan jaaladhu, kanan mararsiifadhu waan gaarii dubbachuudha. Qabaadheef osoo hin taane dhugaadha. Kan Waaqayyo keessa koo beeku jechuudha. Waan babbareedaa jechuudha. Waan akkasiin gochuu fi nan godha wanta jedhamuun ofirratti lallaba jechuudha. Waaqayyo garuu jechuudha, dhugaan isinitti hima, haala kamiin keessatti jechuudha, yeroo isaa eeggate, sa'atii isaa eeggate, daqiiqaa isaa tuun dabarsee wantan jedhe sana raawwataa jira jechuudha. Galanni isaaf haa ta'u. Kanaaf jechuudha, faarfannaa kanarratti "Hin galu duunni mana koo" jedha. Iftoominaan jechuudha, of ta'eeti kan dubbataa jiru. "Hin galu duunni mana koo" jedha. Halleluuyaa! Hin galu duunni mana keenya jennaa hundumti keenya iyyuu. Mikinaatu yoo wanta gaarii ofirratti lallaban waanuma gaariitu namaaf ta'a. Yoomuu kunoo kas ta'eera, bakka qaawwaan koo mul'atteetti, diinni mana koo seenuu fi minaamin jenne kan ta'e. Kana jechuun maal jechuudha? Seexanaa fi karaa banuu jechuudha. Seexanatti qaawwaa agarsiisuu jechuudha. Yeroo kana immoo salphaatti jechuudha, seexanni mana namaa seenuu dandeessi. Qaawwaa namaa ilaalte jechuudha, namatti taphachuu dandeessi. Kanaaf seexanni tasumaa hin dandeessu. Eessattuu na argiti, yoo na argite si seeni miila kootii gaditti utuu jennee ofirratti lallabne jechuudha. Baay'ee bareedaadhaan jedha. Seexana ofirratti moosisuu dhabaanne, "Hin galu duunni mana koo," haalleluuyaa. Hin galu duunni mana koo, hin galu duunni mana koo, haalleluuyaa. እና kanaadhaan isiniin jedhaa, faarfannaa kanatti baay'een eebbifame. እና wangeelli jabaadha, mo'aadha, haalleluuyaa. Kan akka wangeelaa hin jaalladhu tasuma hin jiru jechuudha. Dhugaa Waaqayyoon isinitti hima. በጣም ምወድ kan wantan jaalladhu keessaa jechuudha. Wantoota jiran keessaa wanti hin jaalladhu kan akka wangeelaa hin jiru jechuudha. Dhugaan isinitti hima. Waan barbaaddan naa fida. Waan barbaaddan naa godha. Kan akka wangeelaa namoonni baay'een raajii jaallatu. Waaqayyo yoom natti dubbataa laata? Waaqayyo waa'ee koo maal jedhaa laata? Namni amma gaafa church deeman namoonni baay'een jechuudha. Baay'inaan jechuudha. Yoom natti dubbatamaa? Har'a waa'ee koo dubbatamaa laata? Waaqayyo waa'ee koo namatti agarsiisaa laata jedhanii tsaxxiranii immoo warri dhaqanii jiru jechuudha. Garuu kana miti, an kanan jaalladhu jechuudha. Dubbii sagalee Waaqayyoo isa jiraataa. Dubbii sagalee Waaqayyoo isa jiraataa wangeelan jaalladha jechuudha. Wangeela jechuun kattaa buddeena jireenyaati jechuudha. Wangeela jechuun anaaf buddeen gosa jireenyaati jechuudha. Naaf ta'ees beekaa, gara fuulduraattis kan inni naaf ta'u wangeela jechuudha. Wangeelatti nan amanaa, wangeelatti hin yeella'u, wangeela nan jaalladha jechuudha. Wangeel tasuma wanti barbaachisaa ta'e na biraa dhabame jechuudha. Wangeelli yoo na bira jiraate anaaf baqiidha jechuudha. Dhugaan isinitti himaa, hamma yeroon karaa kanarra deemu jechuudha, waan baay'eedhaan of soneessuu danda'a. Tiraanispoortiidhaan of soneessuu danda'a. Silkoota adda addaa fudhachuu danda'a. Garuu jalqaba kamiifin iddoo kenna yoo jettan, kanaafin iddoo kenna. Dhugaadha. Kun isin kabajaa, iddoo gaarii isin dhaabaa, namni akka isin kabaju isin godhaa. የሚገርማችሁ ነገር dhugaan isinitti hima, dhugaan isinii ba'a asumaan jechuudha. Wangeelli kun akka isin kabajamtan isin godha jechuudha. Kabajamtuu isin godha. Iddoo isin yaaddanitti otoo hin taane iddoo ofii isaatiin yaada isin dhaaba jechuudha. Dhugaan isinii ba'a asumaan jechuudha. Yeroo darbe jechuudha. Egaa akkan biyya alaatii dhufeeni gara Wallaggaadhaan deeme. Gara Wallaggaa yeroon deemu hundumaatti kana jechuudha, of hirkaa dhabeen beekuwan. Kana jechuudha, birriin illee boorsaa keessa taa'a. Anaa fi keeperiin koo jechuudha, eegduun koo jechuudha, kana waan tureefi makiinaadhaan hin deema. Makiinaa keessatti kan na eegu kana waan ta'eefi tasuma boorsaa keessa kaa'uu hin danda'u jechuudha. Har'a yoo waldaa dhaqeen harkatti yoon baattadhe malee nan quubsu jechuudha. Namoonni baay'een maa boorsaa keessan keessu minaamin jedhu, garuu ana nan dandeessisu hin barbaadu. Ija koo duraa dhabuu hin barbaadu bakka. Ija koo duraa waan ani itti amanuuf. Bakka yoon isa dhabe nan rakkadha, yoon isa dhabe nan kufa, yoon isa dhabe nan gufadha, nan caba, dhiiga koo dhangala'a, foon kootu bututa jedhee waan yaaduufu dhugaan isinitti himaa, kan Waaqayyoon na beeku jechuudha. Kana tasuma jechuudha. Kanaaf masgabii koo kana tasumaan isinitti himaa, boorsaa keessan kaa'u jechuudha. Birriin boorsaa keessa ta'a, wanti barbaachisaa ta'e boorsaa keessa ta'a. Garuu kana ija korraa yoon dhabe na dhukkuba, ijoollee keenya, dhugaan isinitti hima. Innaa yeroo dheengadda Wallaggaa nanne jechuudha. Asumaan dhuga baatii isinii ba'a jechuudha. Namoonni baay'een kan fattashaman ana kan shaanxaa lama qabatee deemaa jiru. Namoonni baay'een warruma gabaa dhaqanii maal maal jedhanii galanidha maleessa nama kakootti iddoo biraarraa dhufee shaanxaa fe'atee hin jiru. Shaanxaan tokko tokkoon fattashama ture, shaanxaa kootti hin bu'amu. Ati darbinaan jedhu. Haleluuyaa. Kan nama kabaju kana. Dhugaan isinitti hima. Kabajamuu barbaadan hennaan kana qabadhaa deema. Gara kamittuu jechuudha. Isin yeellaasisu jechuudha Yesuus. Gara kamittuu Yesuus Kiristoos isin yeellaasisudha. Kana qabadhaa deema. Darbinaan jedhu. Miinni koo qulfii meeqaan kan ashagamee jiru kana shakkiimti tokkollee kan ittiin nammine jechuudha jara kanatti. Shakkiimti jechuudha. Hin beektuu, huneetaa biyyaa hin beektuu, sa'atii kana shakkiitu jira, waan baay'eetu jira. Namoonni waan gaggadhee godhan kun immoo dhiiraaf dubartii hin qabani. Garuu anaan kan kabajaa natti godhe kana jechuudha. Kan hiqaan koo akka inni hin fattashamne godhe kana jechuudha isinitti hima. Namni kana qabu ni kabajama. Namni kana qabu ni kabajama. Gufuun isan dha'u. Dhugaan isinitti hima. Harkatti qabadhaatii deemaa, ni kabajamtu. Kabajamaan nama kabaja. Kabajamaa waan ta'eef anaan na kabaje. Dhugaan isinitti hima. Namoonni baay'een maal nu amma obboleessumti koo waan jedhatuma, ati malatteeti kan Matsaaf Qudusii fudhattee baate naan jedhi. An garuu limdii koo har'aa osoo hin taane limdii koo baroota dheeraati jechuudha. Limdii koo baroota yoo rakkadhe firaan illee gatamee, obboleettiin jibbamee, obboleessaan jibbamee, abbaadhaanis jibbamee beeka. Yeroo sanatti kanumatu naa wajjin ture jechuudha. Yeroon ba'u, yeroon galu, laga faa namni fudhatee dhaqaa ijoollee. Laga faa namni fudhatee dhaqaa. Laga faa fudhatee dhaqa. Laga faan fudhatee dhaqa. Bishaan waraabu. Bakka an harkaa buusaan barbaadu bakka nan jaalladha. በጣም ነው የምወደው እና ስለዚህ kabajamuu barbaadan jennanii kabajamaatti dhiyaadha. Jalqaba kabajamaatti dhiyaadha. Gaafa kabajamaatti dhiyaattanii ni kabajamtu. Dhugaan isinitti hima. Bakka isin kabajaan akkasumatti isin kabaja jechuudha. Innaa kanaafuu wangeelli keenya jabaadha. Humna qabaa. Aangoo du'aa cabsaa. Aangoo seexanaa diigaa. Wanti inni hin goone hin jiru jechuudha. Asuma wanta isinii dabarsuu barbaadu. Warreen Gooftaan beekne. Gooftaan akkasitti jaalladhe yeroo hundaa bo'uu kana. Fiqiriin isaa na qabee, jaalalli isaa na qabee, jaalalli isaa ho'an na qabee akkasitti na boosisu kana. Warri hin beekne kottaa qammasaa ilaalaa. Gooftaa Yesuus isicha akka kanatti jechuudha. Yeroo hundumaa jaalalli isaa nu qabnaan boona. Waa tokko nutti irra ta'e miti, dhugaadha. አንድ ነገር ጎልቶብኝ አላውቅም። አንድ ነገር የሚገርማቸው ነገር ሙሉ ነው። በቃ ሁሉ ነገሬ ሙሉ ነው። ቤቴ ሙሉ ነው። ሁሉ ነገሬ ሙሉ ነው። ግን የሚያስለቀሰኝ ፍቅሩ ነው። ሃሌሉያ። Jaalala isaati. Jaalala isaati. Jaalala inni lafa onaa keessatti naa wajjiniin ta'e. Jaalalli lafa onaa keessatti "አይዞሽ ልጄ" naan jedhaa ture. Jaalalli yeroon itti hirkadhe na jalaan siqne akka namaa. Jaalalanni yeroon itti madde akka namaa gurra isaan qabanne, haaleluuyaa. Isaadha kan na boosisu malee har'a uneetaan har'a irra jiru kun jechuudha. Uneetaa nama boosisu osoo hin taane uneetaa yeroo hundumaa nama kofalchiisu, nama gammachiisu irra jira jechuudha. Dhugaan isinitti hima. Akka nama baraatee qobaa kan nama kofalchiisu irra jira jechuudha. Garuu kan na boosisu ana jaalala isaatu waan naa galeef. በቃ ፍቅሩ ስለገባኝ ነው። ሃሌሉያ። አዎ፣ እና ይሄንን ይመስላል። ተባረኩ። ዘመናችሁ የተባረከ ይሁን። Eebbifamaa. Waaqayyo isin haa eebbisu. Barri jireenya keessanii eebbifamu. Kottaa gara dubbii sagalee Waaqayyo isa jiraataa. eenyumtu ያለ ኢየሱስ መዳን እንደሌለ እግዚአብሔር ቃል ይናገራል ሁሌ። Eenyumtu jechuudha. Eenyumtu gara abbaa koo dhaquu kan danda'u በኢየሱስ ከሆነ እንደሆነ እግዚአብሔር ቃል ይናገራል። ስለዚህ በዚህ አጋጣሚ ኢየሱስ ክርስቶስን ያላገኛችሁ ሰዎች፣ የነፍሳችሁን ቤዛ ያላረጋችሁ ሰዎች ኑ ይሄንን ማዕድ አብረን እንቁረስ። Dhugaan isinitti hima. Kottaa maaddii kana wajjiniin kutanna. Maaddii eebbifamaa. Maaddii yoo kutatan nama jalaa hin dhumne. Kottaa gara Yesuus. Kottaa gara Yesuus. Dhaamsi koo kanaadha. ተባረኩ. Naaf eebbifamaa. Barri jireenya keessanii naaf eebbifamu. Isinin jaaladha. Horaatii naa bulaa, deebanaan isiniin jedha, turtii gaariin isiniif hawwa.